Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Guyyaan har'aa guyyaa sanbata Waaqayyooti. Guyyaa sanbata Waaqayyoo kanatti mana keessa jiraadhu, mana jireenyaa koo gara godina Boorana Bahaa keessan jira. Iddoo waaqeffannaan hin jirre bakka manni amantaa hedduun irraa fagaatuun jira. Mana koo keessatti faarfadhee Waaqayyoon kadhadheera. Seenaa tokkoon isin wajjin dubbifachuu barbaada. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 35 kanan guyyaa har'aa ittiin bakka lallabaatti ittiin tajaajilamaa ture. Sagalee Waaqayyoo keessaa kanan dubbifadhee ittiin jajjabaachaa oolan ammallee irra deebi'ee dubbifachuu barbaada. Isinii wajjinis qoodachuun barbaada. Innis Ibroota 10:35 akkana jedha. Ammas amanachuu keessan isa gatii guddaa qabu hin gatina. Jaalala Waaqayyoo gootanii isa Waaqayyoo abdachiise argachuudhaaf obsaan danda'uun isin hin barbaachisa. Caaffanni qulqullaa'aan yeroo xinnoo isheetu hafe, yeroo xinnoo isheetu jira, inni dhufuuf jiru sunis in dhufa malee hin turu jedheedha. Inni qajeelaan kan kootii amantiidhaan jireenya dhugaa in argata. Namni yoo dugda anatti gate garuu garaan koo itti hin gammadu in jedha. Nuyi warri amantii qabanii fi warra lubbuu isaanii oolfataniidha malee warra badiisaaf dugda isatti gatan miti. Abdii jajjabinaa, abdii ulfinaa, abdii guddaan iddoo kanatti qabnu. Ammanas amanachuu keessan isa gatii guddaa qabu hin gatinaa. Jaalala Waaqayyo gootanii isa Waaqayyo abdachiise argachuudhaaf obsaan danda'uun isin hin barbaachisa jedha. Isa Waaqayyo abdachiise bira ga'uun salphaa miti. Isa Waaqayyo abdachiise argachuun salphaa miti. Sababiin isaa obsaan danda'u gaafata. Yoo obsi hin jiraanne isa Waaqayyo abdachiise bira ga'uun hin jiru. Yoo obsi hin jiraanne mana galgalaa hin qabu. Yoo obsa hin qabaanne jireenya abdannoo hin qabnu. Yoo obsa hin qabaanne waan dura keenya bira ga'uu hin dandeenyu. Yoo obsa hin qabaanne biyya lafaa mo'achuu hin dandeenyu. Yoo obsa hin qabaanne foon keenya mo'achuu hin dandeenyu. Yoo obsa hin qabaanne isa hamaa samaayidhaa gad darbatamee jireenya keenya olii gadi jeeqee abdii bara bara nu dhabsiisuu barbaadu sana harkatti kufnee argamna. So obsi iddoo guddaa akka isheen qabdu iddoo kanatti barumsa guutuun argadde jedhee erga dubbatee booda lakkoofsa 37 caaffanni qulqullaa'aan yeroo xinnoo isheetu jira, inni dhufuuf jiru sunis in dhufa malee hin turu jedhe. Kun abdii amanamaadha, abdii guddaa, abdii ulfinaa, abdii bara baraan darbee jiraatu. Inni dhufu sunis dafee nan dhufaa, yeroo xinnoo isheetu jira jedhee dubbateedha. Yeroo xinnoo isheetu jira, inni dhufuuf jiru sunis in dhufa malee hin turu. Inni qajeelaan kan kooti, amantiidhaan jireenya dhugaas in argata. Inni qajeelaan kan kooti, inni na amanatu, inni anaa wajjin bu'ee ba'u, inni anaa wajjin jiraatu jireenya in argata. Akkas jechuun inni abdii hin qabne, inni isaa wajjin hin jiraanne, inni isaa wajjin jireenya isaan geggeeffannee waan eeggatu hin qabu, waan abdatu hin qabu. Kanaafuu sabni Waaqayyoo bakka jirtanitti qixaaf kallatti jirtan keessatti
anaaf akkasii waan tokko naaf kadhattan barbaada. Innis maali? Tokko amanachuu koo isa gatii guddaa qabu akkan hin ganne. Yoo waan fedhe dhabe amanachuu koo isa gatii guddaa qabu akkan hin dhabne Waaqayyoon naaf kadhadha. Inni kan biraan jaalala Waaqayyoo yoo godhan malee isa Waaqayyoo abdachiise bira ga'uun hin danda'amu. Kanaafuu jaalala Waaqayyoo godhee isa Waaqayyoo abdachiise bira akkan ga'utti kan naaf kadhadhaa. Inni kan biraan sadaffaan obsaan danda'u akkan danda'u. Obsaan danda'u obsa guutu akkan qabaadhu. Sababiin isaa yoon obsaan danda'e malee waa hedduutu jireenya koo miidhaa waanta ta'eef obsa naaf kadhattu. Mata duree sadii sitti kennadhe mata duree sadan kana sabni Waaqayyoo akkan daganne adaraadha, imaanaadha, galfata isiniif isinittan adaraa kana kennadhe. Waaqayyos mata duree koo kana dhaga'eera. Qabxiin jalqabaa amanachuu isa gatii guddaa qabu akkan hin ganne. Amanachuu koo isa gatii guddaa qabu akkan hin ganne Waaqayyoon naaf kadhattu. Inni lammataa obsaan danda'uudhaan yookiis jaalala Waaqayyoo gochuudhaan, jaalala Waaqayyoo raawwachuudhaan isa naaf abdachiifame bira akkan ga'u. Inni sadaffaan obsa guutuu qabaachuudhaan, obsaan danda'uudhaan waan hundumaayyuu keessa darbee ulfina naaf qophaa'e bira akkan ga'u cimsaatii Waaqayyoon naaf kadhadhaa. Isin jechuun barbaada. Jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota koo ayyaanni, nagaan, eebbi, araarri Waaqayyoo bakkaaf qixa jiraattan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Nagaa Waaqayyootiin turaa.